Asma kan boleh pakai tu. Aduh, bapak itu apa? Yo, kalau di dalam pun hanya pun. Sebenarnya, enggak. Tapi ada nak kami jual barang. Tapi kami kan gimana? Terus saya makan nasi mare-mare gua di. Ada lah semua di sana itu buat di bulan. Wah, ada lah di bulan. Tapi kita kan siapa ni? Kita siapa tak boleh terberi dia. Walau, kalau mana itu, aku malah kerana jual barang sebenarnya. Malah kerana, nah, nak fajar tu barang. Ati dah di baju, gari-gari syangkir lagu rati fajar narap sahur lagi sana sih. Hai, anak mau guratin dia mah orang mau guratin dia mah cuma neta asal asal wallah asalan dia mah asal damma mana tu? Dah lagu wallah dah lagu hendi mana kan dia awas. Sih, kenapa kau masuk kota baru baca? Ya jangan disuruhkan. Walau nama nanti cuma senten kejuru. Kalkan senten bukti, kalkan senten bukti. Pulau juga senten bukti. Mana sih kenapa disuruhkan? Dalam jauh di bawah mana senten? Walau, walau nama nanti. Jadi kebaca di kata nama fakat. Antar bantar bantar itu kerana kerja jitu. Lama kuliah rasgar tu baru rasgar sana mah. Kamu sih dah mau kau aje? ايه مسكي عفت انت ابو الغرفه قاعد لين قتل والله ذهب ابو الغرفه قاعد ذهب يجوا لين فاتقول لين قال والله ذهب على باب لين فضل مجرد ده مش فيديو اللي كان كاف من يجي ممكن هسه دقيقه انا والله ذهب لي بشام فقال انا صور ما لا الجيم لا فكني افكر قال لا ذهب ديما ذهب ديما في القناه دي فقال طب ذهب لي يلا Ijai salah, ijai salah, ijai salah, ijai. Mari. Kamu tak pernah mengutuk, kan? Kamu tak kayak ibu baru balik tu nak ambil, balik nak ambil. Sebenarnya, cara kelihatan langsung fikir. Anda jenisnya, mungkin semua orang, misal dia anda jenisnya, pasti. Yang kedua itu anda jenisnya, mungkin seorang mesti walai, walai, walai. Nenek nak kata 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 kuat, mana yang jenisnya? Senaf, senaf tu aje. Kau mesti senaf. Kurung ke? Kurung ni kau rata Subhanallah. Kurung ni kau rata Subhanallah. Kau ikam aku dapat terus yang rata kaisi. Walau terus yang kita tinggal, umma gak malas. Kita pun tengok koplan itu berda. Maring ke? Baca cincin kamu gak pasti dia dunia nak buat menteri menteri. Baca dunia Rabbi fida. Agar jiran yang keras jiran tuh, tetapi dalam dia jiran juga ada banyak berita menghirau kamp. Wan jalan jalan kamp tu serna wulir berkali tu cem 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 jiran yang kelat tempat tu cinti juga seperti salam dulu. Assalam, aku simpiran. Hirar. Allah ibu mana tapi Allah ibu mana tapi jalan kan nama.
أمتى بزارة بيتون بين أنا رجع بتاعت أمتى بزارة بيتون بين غريب هو اللي قاعد تقيل شو في الداري ميزانة في ديرة لا بدها في جوانا تابدو جرانا أبينا جرانا تاني يقولوا أنا بينا يقولوا لا وأنا نيجي ميزانة عمري دي ميزانة قيلوا هم ده أنا بيجي لك قد نكجل وأنا خلاص نتيجي روي تاني ميزانة سان غوريت عمري ساني زادنا لا
أبوسنا والله إذا والله نركت ليه يا ما رابتو بروح إذا على جوجل أبو إذا نركت يا دودو إذا يا والله سامع كنت يا دود سامع كنت يا دود والله بس إسامو أبي إسامو جاسي مالك بسكت والله يا بيجيب آمين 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 اندلاجي نربوت الربوت اندلاجي ما إن في شاء الله بس أبي جاسي الربوده اللي فعلا استغفر الربوده اللي الله فعلا استغفر الله يا رب عاري ما ما دولا أزمة تبغى تجيرني بلوكري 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 عبد الشاكر بلوكري سلام يا باتني أعوذ بالله يا أمتك أشتي دكو هذا هو رجل باهي برباتي سارة namni yoo aarri jedhe qoftoo qaba namni yeroo kamiyyuu yeroo aarri jennee jira kanneen haasaa isaanii na ajaa'ibee osoo hin taane kan ani waraabaa jiruu fi mucayyoon tun aarri qabdi jira lachuyyuu kan aarri qabudha natti fakkaate. Amaloota shamarran keenyaa keessaa wanti akkaan nuti yeroo baay'ee dhiira jennaan nutis rakkoo guddaa qabna asirratti. Innis maalidha yoo jettee nuti yeroo aarru dhugaadha ni aarra haala taan nama aarsa inni nama bakka kaleessatti argite har'a hin jiru ni jijjiirama kan jijjiiramne rabbii tokko qofaadha har'allee inni namaa ni jijjiirama akka jijjiiramnus ni beekna. Gaaf osoo miidiyaarra kolbaanee safuu dhabnee wanta bakka kasa hin qabne silaa waan safuu oromoo cabsu oromooni. Amantaa dhiisi oromoon mataa isaatti aadaa fi safuu qaba. Safuu oromoo cabsinee haala taa afaan hin taaneen osoo dubbachuu baatne yeroo miira keessa namni maa aartachuu hin danda'amu ni aara. Namni yeroo aartee jettutti osoo karaa miidiyaa osoo dhufuu baatte keessumatti uftas gabbeessitee booda muudannoo namaaf barnoota ta'a jirtu tokko yoo qabaatte muudannoo akka barnoota ta'utti osoo namaaf laatte baay'ee barbaachisaadha, baay'ee gaariidha. Garuu ammoo miira keessa seentee gaafa dhuftu kun tokko si jaalate yoo si dhiisee deeme kan dhufu sunis haa ta'a akkasii miidiyaarra baatee kaleessa akkas taatu san jedha. Dhiirri carraa bultiitti seentee amanamummaadhaan jiraachuun kee baay'ee gadi bu'aa deema jechuudha. Kanaafuu miidhamaa yoo miidhamtes miidhamaan rabbi qaba waan ta'eef hin miidhii yoo kamiyyuu miidhamtee hojjettee rabbi siif jira. Nama osoo hin taane rabbi siif jira. Garuu haala baduun akkaataa baduun safuu oromoo cabsuun haala amantaa kee keessaa nama tokkoof jettee miira keessa seentee wanna rabbiin irraa si gaafatus safuu saba keetii saba guddaa keetii cabsus dubbachuun baay'ee barbaachisaadha miti. Yeroo kamiyyuu osoo of qabne gaariidha yaada jedhuun qaba. Dhiifama jecha si as keessatti viidiyoo kana keessatti dabarsitee fi miira keessa jirti sababa ta'ee fi waan tokko tokko taa'ee irraa ni hubadha. Yeroo jalqabaa akka nama kaayyoo qabu akka nama obsa qabu taatee dhufte hiriyaan badduus nama balleessiti jedhamu ceyyoontu itti ulbaate jennaani miira keessatti seentee taa jirti afaan darbuu eegalte jecha dhufuulleentu. Jalqaba irratti yaada bareeda kennaa turte. Ani ni yaadu waan rabbi naaf kenne irra shukrii galfadha. Kanaaf qaamni kiyya bareedaadha, cinqii narraa fageesse jette dhugaadha. Ilmi namaa yaada yoo jedhu yaada sammuu kee qaama kee fixu yaaduu hin qabdu. Duniyaan ni dhuftin dhuftis waan ta'eefi yaada cinqii humna keetii ol cinqamtee qaama kee sammuu kee itti dhabdus yaaduu hin barbaachistu. Kanaafuyyuu yaadni isii jalqaba irratti tole. Garuu ammoo hiriyaan badduu nama balleessee afnoo jedhame saniitti ni ammoo shiishaa bukkeensiisaa dhufte yaada hin taane keessa harkaa jirtutti itti tiigootee jirti si aarii jirtu keessa jechuudha. Hiriyaanis filatamuu qabdi kan jedhaniif kanaadha jechuudhaa fi jecha isiin jetteef na uffolchaadha. Mee maal akka jedhe kan waliin dhageeffannu ta'a malee. Nama fuudhanii kam nama gootan? Haala waan fuudhan. Fuudhaan keessa haaba jujjuu. Baad asxaa bishaan keessaa hawsan yaa rabbi keessaa hawsan ni beektan san. Keessaa hawsan yaa rabbi irra booda dalagii ni biyyaa faana jiru. Baad asxaa bishaan seetti bulu. Yaa rabbi yaa Allah ni bartaa jiru. Yaa rabbi. Akka rabbi si ni dhagee. Wallaahu ni dhagee nyaame. Awwaan ati akka jirtu faayidaa dhagee fedha. Amiin. Yaa rabbi.
أفانا وفاتي يا رب أفانا وفاتي يا رب أفانا وفاتي يا الله أفانا وفاتي يا الله أنت معلوم يا الله أبويا ما بقالي فيني كده يا الله أنت معلوم هذا مشكلة هذا مشكلة أورمو كله مشكلة يا الله يا الله هذا أورمو كله مشكلة يا الله هذا نفسيا ربي نفسي وفي خلق في فلتا جرو أموت يوتو أنا ما تكون إنما كم كيس إنجرو بيجي كيسات وانتاتي يو إني دوي وانتاتي أرجنتو تقلي إنجرو تري أمو نما أول ما نما جا بسير برا فجات أرجيتاج إن جرو أمو يو تري واسر راهر إسمالي جا إنمني أبا مناس رادوي بعدها ساتاو فوقتها ساتاو ونفقه ساتاو باكوي وات سراهر قتمالي وانت نمني يونا مرادوي اتأرقد دوغاسي دبل وينج رجعي يادو اني برا ترتي جرتي بقى ترتي يو هلو أنا لا بدي نمني بارتا، أنا لا بدي يوم ما بارتا، بفضل تمنا هيجي بس، كنت أتمنى بلا، هذا جبابة.